Yaa Rabbi tokkicha, ati umurii madamii kiyya naaf dheeressi. Madamiin koo gaafa uffata haaraa bitattu, gaafa caammaa haaraa bitattu, anaaf isa moofaa fuutee walitti qabdee naa kenniti jechuudha. Garuu immoo abbaa manaa isheetii immoo yoom naa kenniti? Yoomi? Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota haadha Jaafar, akkam nagaa fayyaa gaarii jirtanii? Naguma nagaa keessanii, baga nagaa taatanii, baga nagaa jiraattanii. Eey! Baga nagaa jiraattanii, baga nagaa taatanii. Jaafari bishaan gannaqee. Waan nama ajaa'ibu tokko argee har'a, wallaahi odoo akkanumatti olii gadi deddeemu Feesbuuka irratti seenaa baay'ee garaa nama nyaatu, seenaa baay'ee yaanii maadri wallaahi laalee, wanti san laalee ofillee ilaalee baay'ee namatti dhaga'ama. Inni tokko mucaa kana akkana fakkaatutti jechaadha. Jaartiin isaa biyya ambaa deemtee isa gantee na fakkaate. Allahu aala wa aalam. Garuu miira keessa seenee suuraa isii, suuraa duraa waliin kan na fakkaate kukkutaa jiraa jechaadha. Seenaan akkanaa nama hedduu mudata. Gaafa biyyaa bayanii garuu yeroo san irra hedduu nama dhiiraa kanatu nama kaddaa duraanii. Osoo garuu haga akkanatti wanni muroo albee maannoo maqasii muciccire, haga albee muroo xiqqoo albeeni harka of muraa. Waa hundaafuu ani wanni amma dhufeef kanaaf miti, isa biraati jechaadha. Maal isin fakkaate? Muciyyoo tokko jira. Warra soddaa kana, ganda warra soddaa kana viidiyoo san fiduu sodaadhe, narratti ergan jedhee waan ergan san. Akkam isin fakkaate? Anti ani qirqirfadhaa dhiisi. Akkam isin fakkaate? Mucattiin jechaadha, duraani uffata addaa kana baqa shittoo jettammoo uffanni isiin uffattumoo waan biraandii jedhan kana malee hin fayyadamtu. Haa ta'u garuu yeroo sanitti biyya ambaa turtee, biyya ambaa dalagattee, akkuma nama kamiittu biyya ambaatii galtee, yeroo galtu sanillee nama bakka haalan waan na barbaachisa, waan naaf barbaachisa jette, waan naaf gaha jette qabattee biyyattiin galate jechaadha. Guyyaa keessa maal akka ta'ellee hin beeku, daa'ima tokkoma qaba jetti ofii, garuu daa'ima tokkoma qaba jetti. Guyyaa keessa mallayni isii suni, wanni isiin qabdu sun hundi harkaa dhumee harka qullaatti hafte. Hatta hiriyootiin isii, warroonni fira isii, warroonni isii beekan hunduu duudatti garagalchatan. Namni tokkichi nama moo saree isiin hin jedhu. Amma maal taate? Mucayyoon suni baadiyyatti galtee buna kana akooftee dhaabdee gurgurtii jecha, akkuma namni bunaaf shaayii gurguru kanatti baadiyyaa irratti baranda irratti bunaaf shaayii gurgurti. Maal jettee isiin yeroo kanatti? "Rabbiif galanni haa ga'u, ani," jette, "bal'os argee dhiphos argee, garuu," jette, "namni jiraatee lubbuun waa arguuniyyuu waa gaariidha," jette. "Ilma tokko nin qaba, sababa mallaqni sun na harkaa dhumee akkanatti ta'ee fi dubbachuun barbaadu miidiyaa irratti garuu," jette, "isin ijoolleen shamaraa biyya ambaa jirtan yookaan biyya ambaa ganaa deemuuf jirtanii, birrii keessa yoo harkaa qabaattanii namni hunduu isiniif fira. Yoo uffata bareedaa, uffata gaarii uffattanii garuu gaafa isin bakka sanii gadi buutanii namni tokkichi isin ilaalu," jette. "Hiriyaan tiyya," jette, "hiriyaan tiyya ta lubbuu ta qabuyyuu," jette, "nan dubbistu," jette, "har'a block na goote. Akka waan hiyyummaan ani hiyyoomee kasaarii kun isitti darbu block na goote. Namni tokko nama immoo saree naan hin jedhu, namni tokko maqaa kiyya nan dha'u," jette. Maal fudhe muciyyoo kanarraa? Fakkeenya guddaa fudhe anummaanu jecha. Fakkeenyaa fi gaafa ati waa qabdu namni hunduu siif fira. Namni hunduu hiriyas ta'ee maatis ta'ee waanuma fedhe haa ta'u namni hunduu siif fira. Garuu gaafa ati dhabde, gaafa ati kufte, gaafa ati rakkatte namni tokkichi si bira dhaabbatu hin jiru. Namni tokkichi si bira dhaabbatu hin jiru jechaadha. Kanaafuu yeroo qabnu jechaadha, qabeenya keenya haa xiqqaattu haa guddattu, yeroo harkaa waa qabnu seeran itti fayyadamuu, seeran waan qabnu jabeeffachuu. Gaafa waa qabnu kanattillee facaafne, gaafa harkaa dhabne immoo harka dha'uun bu'aan qabu. Fakkeenyaaf ani waan kana fakkaatu hedduutu narra ga'e. Haa ga'u garuu alhamdulillaahi rabbil aalamiin, hamma tokko kufeen hafnes hin kufuus immoo hin dalagadha, nagaa qaba, fayyaa qaba. Wallaahi yeroo baay'ee yeroo seenaa namaa himanii seenaan kiyya kan isaanii wal fakkaatu hedduu jira. Namni gaafa ati isaan gargaartee isaan bira dhaabbatte, gaafa ati xiqquma rakkatte namni si bira dhaabbatu hin jiru. Obboleewwan kiyya, wallaahi biyya ambaa jira, biyya alaa jira jennee osoo of dagachuu baanne bareeda. Maaliif jennaan gaafa ati xiqquma waa rakkatte namni nama immoo saree siin jedhu tokko hin jiru. Namni si bira dhaabbatu tokko hin jiru. Namni si ilaalu tokko hin jiru. Rakkattee sitti bal'atee sitti dhiphatee dhimma keeti jedhan. Kanaafuu namni tokko hamma danda'uun jecha, hamma dandeenyen osoo jecha, hamma dandeenyen osoo wallaahi uf yaadannee waan qabnu qusannee, ammallee yoo biyya galle harka mammarannee taa'uu baannee dalagannee bareeda. Ijoolleen hedduun immoo osoo biyya ambaatuu hin dhufin biyyuma keessa taa'anii waa hedduu namni dalagaa jiran jira. Nama ijoollee hedduun arge, wallaahi Itoophiyaa keessa taa'anii sirriitti ka dalaganii hojii jiran. Amma obboleettiin kii tokko xiqqoodha ka gara kutaati. Hinnaa kana baratte, hinnaa namni harkarratti lukarratti namaa hojjetu kana akka malee akka bareedatti hojjette. Amma kaleessuma guyyaa birrii 1000 hojjedhee naan jette. Sargiitu jira. Sargii sayyaamame 1000 hojjedhee naan jette, argite uf dandeette jecha haadha fi abbaa isiitirra. Namni gariin immoo mikiyaaja baratee fuulatti dibuu, maal kan dibuu baratee kana hojjeta. Namni gariin mataa rifeensa kana sirreessuu baratee rifeensa kana sirreessa. Namni waa hedduu hojjetee uf jijjiira. Namni immoo harka marateetuma taa'ee nama eegu namuma akkasiitiin nama jibbisiisa. Nama fakkeenyaaf homaa dalaguu hin feene, ufii garuu harkuma maratee taa'ee si eegu jechaadha. Akkas wallaahi obboleewwan kiyya, ani garaa na nyaatte mucayyooni. Isin jiru kana sitti gammada, jiru sanitti illee ittiin seena'u jette. Bas garuu nama seenessa yaa afaaniin haa jettu malee, miidiyaa irratti yeroo fakkeenyaaf hiriyoonni keessi gatanii, yeroo firri keessi dubbisuu didanii, yeroo akkanatti fuulaan marruu sitti cufattu kana si seenessa. Akkamitti sitti seenessa dhaga'ama. Ani osoo waan akkanaa godhuu baadhee, ani osoo akkana godhuu baadhee jedhee namatti hin dhaga'ama. Maaliif namatti hin dhaga'amne? Akkamitti namatti hin dhaga'amne? Namatti dhaga'ama. Fakkeenyaaf ati bar yoo akkana taatu tana, wayne ani doosan waa akkanaa dalaguu baadhee, osoo akkana godhuu baadhee, wallaahi namatti dhaga'ama. Namatti dhaga'ama. Akkamiin namatti hin dhaga'amne? Ani baay'ee wallaahi baay'ee garaa na nyaatte. Yaani homallee godhuuf hin danda'u, garuu garaa na nyaatte. Akka nama tokkootitti gaafa qabdu akkasitti ila viidiyoo yeroo sanii, suuraa yeroo sanii as fuutee amma garuu yoo laalanii garaa nama nyaatti. Kopheen isiin dirattuyyuu akka isiin itti haalli isiin itti jirtu garaa nama nyaatti. Yani nuti gaafa qabnu jechaadha akka barbaanne goonee, akka barbaanne facaafnee, gaafa rakkanne mootu harka na qaba ol na qabaan ni kabdaan. Wallaahi akkasii obboleewwan kiyya, waan qabnu durumatti haa jabeeffannu. Wallaahi taammoo ከመሳቀቅ አስቀድሞ መጠንቀቅ sana haa barannu. Anamma wallaahi akkanumatti ilaalee si jamara silan duraan namni Itoophiyaa galuu sodaatu ana, garuu amma namni Itoophiyaa galuuf akka kiyya bakka galu malee jedhee dadhabame hin jiru. Namni hedduun maal naan jedhanii, yaa zayitoo biyyi jiruun akka malee qaalofteerti, wallaahi asin deeminii hin galinii, maaliin ta'inii naan jedhan. Ani immoo kuni natti dhaga'amu dide. Ani ahammishee bakka daa'ima kiyya qabadhee, daa'ima kiyyaan galee, nagahaan daa'ima kiyya qabadhee biyya galee, ammallee immoo sargii haati kiyya jecha osoo lubbuun jirtu, haadha abbaan kiyya osoo lubbuun jirani mana isaaniiti, hamma fedhe umriin kiyya inshaallah maa dulloomee harkaan lafan qabanne, haati kiyyaaf abbaan kiyya osoo lubbuun jiran, osoo umriin jiran addunyaa kanarra ana intala isaanii jechaadha sargii naa godhanii, inshaallah masoobii takka, gilgilii takka, gindoo takka naaf godhanii, yoo sargiin kabajaman isaaniitii na baasanii itti gammada jecha. Wallaahi maaliif akka ta'e hin beeku, sammuun kiyya baqa yoo haadha fi abbaan kiyya sargii naa godhanii kabajaadhaan mana isaaniitii na baasanii, inshaallah nama shammaan ta'anii, nama shan ta'anii dhufanii fudhatanii kabajaadhaan mana ofitti naa galanii nin barbaada. Akkas barbaada. Nama sii galee ganaa sargii godha. Namni gariin ganaa amma booda umrii kanaan sargitti birrii fixxa, ganaa amma booda umrii kanaan sargii goota. Min agabaachuu an birritti sardaguun naa kennaa hin jenne, anna gargaaraa hin jenne. Inshaallah yoo guddate xaafii kumtaala 1, qamadii madaabaraa 1 yoo guddate jecha, yoo guddate yookaan sangaa tokko, yoo sangaan tokko dadhabame hoolama lama sadii 10,000 10,000 jedhanii, silaa hoolan weessaa sangaan danda'ama. Yaani hoolaa tokko warra amantii kiristaanati yoo qalan hoolaa lama, warra musliimati yoo qalan hoolama sadii. 5,000 hin jiru, 5,000 jedhanidha, 10,000, 30,000. Wallah maadri. Almuhim ani wallahi sargii barbaada. Baqa sargii naa godhanii naa diggisanii, achi obboleewwan kiyyaa geega'oo naa godhanii, obboleettiiwwan kiyyaa, obboleewwan kiyyaa, eessumni kiyyaa, abbeerotiin kiyyaa. Kana bichaa miti ka yoo heeruman sanii meeshaa namaa bitanii fidutu jira. Kun burcuqqoo shaayii sii fida, kun burcuqqoo bunaa sii fida, kun siinii sii fida, kun huccuu sii fida. Andee an kana hunda naa godhuu qabanii. Namni waggaa ganaa biyya ambaa teettee waggaa kana maal sii godha sargiin? Ara obboleewwan kiyyarrallee ganaa waa tokko fudhatuu qabaani. Wallaa qaldiin hin jiru ani. Andee akkasanii inshaallah. Obboleettiin kiyya kan gafa ammoo yoo na fokkortu maal naan jette beektanii? Jaafar jettee. Jaafarii miizee ta'a kanaan jette, yeroo ati heerumtu Jaafar miizee ta'a na foggorti bara akkasiititti. Hayara isiin sargiin heerumtee, maashaallah tabaarakallaa, daakiyyee booraa taphatanii fi ashoshilaa taphatanii fi horroo taphatanii fi ananaan taphatamu. Indee dufrataachoo. Amma yoo asii gale Jaafariif abbaa Jaafee wajjin galu, Jaafariif abbaa Jaafee Adaamatti gatee anaayyoo tiyya bira gala. Achi sargiin dhufanii naa fuudhanii. Sargiin dhufanii naa fuudhan, isaan Adaamaa ta'anii ana boomsan deema. Kalas. Akkasii warri sargii kiyya dhufu eddan isinitti himadha, dhugaa hin hafina. Warri Itoophiyaa jirtanii sargii kiyya narraan hafina. Ammumaan isinitti hima. Yani biyaans birraa yoo bare inshaallah birraa kana ila birraa dhufu kana yoo ani hin heerumin hin argitan, yoo an sargiin godhatin hin argitan. Isinitti himaa, narraan hafina. Kun geega'oo fidaa kottaa, kun gumaata fidaa kottaa, kun maali fidaa jedhansi. Maadri kun immoo yoo waa fiduu dadhabdan kottaa shoshilaa taphadhaa. Shoshilaa miti nu biratti horroodha. Kottaa horroo taphadhaa. Akkas. Walla. Torbaan tokko abbaan kiyya ishee kan nutti dhiisu, garuu yaa'u kadhadhee ana nan didani, aabboni ana nan didan na fakkaate, aayyoo fi aabbolee maadri. Ani Muhammad akkas barbaada jedheen itti hime. Yani nan didan macheem, umrii kanaanis saalfatanii isaanii waan an jedhan ashi waan jedhan natti fakkaata walla. Na kalas ayyoo kiyyaa fi aabboo kiyya hayyamsiisee laal. Ashooshilaa kana qallaaliin taphannu. Qallaalii kanan taphannu. Ashooshilaa miti ammallee dogoggore, ehorroo. Ehorroo hin taphannaa. Fataa zanaa jennee sargii goonaa. Jaafariin qabadheen deemu, Jaafariin yoo qabadhee deemu ijoolleen teenya na foggorti. Jaafariin abbaa biratti dhiisee ufumaa deema kophaa kiyya. Kophaa kiyyaadha tiyya bira deemee achi booda sargii godha. Baay'izawee wallaahi dhuguma. Amma masoobii fakkeenyaaf dhiyoo tana masoobii buddeenaa naa bitanii 3,100 bitaniis, 3,100 na fakkaate. Masoobii baay'ee bareedaadha. Maadri shafshaaffaa fi shafshaaffaa miti, yaa'u yoo bira ga'e ilaala, garuu haga viidiyoo ilaaletti bareeda. Suurallee naa erganii. Yaani homaan jedhu bareedaadha. Garuu ganaa meeshaan biraa baay'eetu hafa kaa. Baaldiin hin hafaa. Duraan gabataadha kan midhaan itti buqqeessan, gabataan hin jiru. Ani garuu waan hin jirre waan aadaa durii beeksisuu barbaada haadha kiyya. Waan haaraa kan amma waan faashinii fide kan osoo hin taane, waan duraanii waan baqa yeroo duraanii obboleewwan kiyyaa miti haati kiyya itti heeruma waan akkasii sanii godhuuf yaalii godha. Amma haati kiyya kan ittiin heerumte haga ammaatitti jecha baarree sabaree maal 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 kuni hundi hagammaa hin jirani. Qoriin hin jiraa, boraatiin duraanii kan mukaa sun hin jiraa, yaa'u calleen qabu malee hin jira. Amma gara godhan hin beeku, ani hin jiraaf hin jiru hin beeku. Kuni hundi hin jira ture, argeedhaan ija kiyyaan. Waan akkas akkasii san goosisa ayyoo kiyya, ila waan duraanii malee hin goosisu. Wallahi waan duraanii malee hin goosisu. Inshaallah yaa rabbii ki nagaan na galchi. Abeet ndagwaagwaawu, abeet ndagwaagwaawu. Bakka an nagaumaan galee nagaumaan haadha kiyya bira ga'ee, haati kiyya nagaan ija ofiitiin Jaafariin arganii, abbaan kiyya Jaafariin arganii, bakka yaani maadri wallahi gammachuu gaafa sanii akkam akka gammadu, yoo nagaan aayyoo tiyyaa fi aabboo kiyyaa wal argee, obboleewwan kiyyaa wal argee, maadri wallahi inshaallah hin yaadamee guyyaa san bakka adadaan hin lakkaa beetanii, har'a tokko keessaa dhume, boru lama keessaa dhume, iftaan sadi akkasuma lakkaa. Namni haga kiyya guyyaa lakkaa'u jira. Guyyaa hunda ima lakkaaya bar, qallaalima kana hin lakkaayu. Halkan lakkaaya, guyyaa lakkaaya, ima lakkaaya, ima lakkaaya, ima lakkaaya. Yaa rabbi kiyya ittiin nagaya, yaa rabbi ittiin nagaya, yaa rabbi ittiin nagaya. Nagaan ittiin naa ga'u, nagaan naa galchu. Akkas obboleewwan kiyya guyyaa fi halkan illee lakkaa bulanii, halkan illee riba keessaa ka'ee har'a gana bora gana jedhee lakkaa.